بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، hordoftoota keenya, obboleewwan kiyya qaqqaali, bakka jirtan maratti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eegaan salaamtaa islaamaatiin isin simadhee booda, sagantaan har'aa waan ajaa'ibaati. Maali jennaan, jecha keenyaa fi gocha keenya Rabbiin wal nu haa gaxxamsiisu. Namoota afaan arraba deema dibatee keeysi summiidha, Rabbiin nurraa haa eegu, nutillee Rabbiin akkas nun godhinii jechaadha yaada qaba. Seenaa tanaan isinii dhiyeessuudha deema. Hillimaatiitu hidhamee, hillima ni beeytaniimi, hidhanii bar akkana gajjallisanii hidhanii, akka wanni akka hantuutaa dhuftee firii irraa fudhachuudhaaf ka qacamtaan agarre guni fi qabamu. Akkasiggaa firii irra naqanii ta'anii ni bar. Hoggoo kana duuba shimbirroon tokko deemaa dhufe je. "Salaamu alaikum" jeen jee hantuuta maali hillimaan. "Alaikum salaam" jee jee. "Yaa, maaliif akkana biyyee keessa teessa, waa afatallee nafannee?" Dura akkini jeen jee. "Awoo, eenyu maqaan keennan?" "Ana abiidun min abiidillah. An gabricha Rabbii xiqqaa tokko" jeen jemma illimni. "Maaliif akkana duuba lafarra teessa, wayillee nafanne, biyyee keessa jirta kaa?" jennaan. Soduma Rabbiitii jechaan barga akkanatti, soduma Rabbiitii jechaan kun akkanatti taa'u jira, waa takka duniyaa irratti tottolfachuun fadhu jeen jee. Hay, "Yaaboo, maaliif akkana jallatta hoo?" jennaan, "Khushuu'a" jeen jee. "Ibaadaa irratti hin jira, saniifin akkana jalladhe" jeen jee. Hay, "Maali firiin midhaan akkana sirra jiru kunoo?" jeen jee. "Kana nama fadhu irratti sadaqachuu deema" jeen jee. "Amma yoon si gaafadhe naaf kanni taa?" jennaan, "Ee, feetu qottuu fudhadhu kaa" jeen jee. Achi shimbirroo irra gubatte, qacam godhe jemma. Achi qacam godhe gaar oofe gaawuli sakaraataan. Hogguu kana, "Ati kanuma?" jeen jee. "Ee, dubbiin akkanuma" jeen jee. "Ati zaman ammaan barree" jeen jee. Arrabni namaa meeqa akkasitti quban qabdu? Amma namni akka afaaniin siin jiru osoo hin ta'in, dubbiin zaman ammaa illaa siin galle amma jeen jee. "Allahumma inni a'uudhu bika man qawluhu dhalika wa fi'luhu hadha" jeen jee. "Yaa Rabbi, nama hojiin isaa tasanii, namni jechisaa sanii kan jechisa gochisaa kanarraa sin magan" jee jee. Beektu dubbii tana san qofa irratti hin eegin. Haalli addunyaatis akkanuma, duniyaan hillima sani karaa biraatti hin kutin. Akkasitti akka shimbirroodhaa seenee dagame sunoon anumaa fi ati faadha. Duniyaan tolfattee babbareeffattee isiin daguudhaa, isiin hoosa taate sii tottolfattee, sii babbareeddee, sii dhiyaattee si bira dhufti. Haraam irraa walitti qabdeeti walitti tuultee biraa deemta. Mana jaarteeti guyyaa eebbisaadhaa biraa deemta. Haraam irraa horii walitti qabdeeti akka wanti irratti guuttee achirratti heddummeessitee biraa deemta. Ati qabrii keessa ceefta. Hamtuudhaan haraamiin si booda dalaganiiti. Badiidhaan si booda dalaganii diliin sirra katabamti. Haalli duniyaatis akkasuma akkasi quba qabaadhu. Afaan siidhaa, jecha siidhaa yoon ifi kan dhugoomsitu taate jechuudha. Gocha siidhaa waan siimu mul'atu tana. Arra fayyaadha, boru dhukkuba. Arra walitti qabamuudha, boru addaan bahuudha. Haalli duniyaadhaa akkasuma. Kam min insaan duniyaadhaan sobamee, duniyaadhaan dagamee, dhabamee eegasiif dammaqe. Akka shimbirroon san wanni bararu san hillimaan sobamte akka akkas hin taaneen isinin jechuu barbaade. Yeroo ammaa keessatti haalli akkasuma jijjiiramee jira. Waan gaarii toltuudha yaamanii toltuu. Hamtuudha jaaman. Hillimni maal jeenne? Sodaa rabbiitiifin as taa jeenne. Ammoo nama qabuudhaa ta'a beekinni. Midhaan sirra jiru kunoo maal jennaan niin sadaqadhaa jee saniiniin nama qabaa jechuudha sila. Maaliif akkasi jallatte jennaan khushuu'aafin akkasi jalladhee jee. Laakiin ammoo inni khushuu'aan jallanne. Akkatti nama qabuutu akkasii jechuudha. Yeroo ammaa namni tokko barreessee tikkini jee zabana nuti zabanni keessa jirru kun zabana namni haadha manaatii wajjiniin taa'ee wajjiniin taphachuu qaanfatu. Zabana ammoo nama haadha manaan tahinii wajjiniin taphachuu sanii wajjiniin haasa'uu hin qaanfanne. Zabana san keessa jirra jee. Mee obboleessa kiyya hammi haadha mana kan keetii bilbilaan dubbiftuu fi hammi nama biraa haaseessitu hammam takka walinni dhiyaata kabultii jaareen baana. Kabultiin jaarinoo hammi qur'aana rabbii dubbiftuu fi hammi waan biraa dubbiftu hammam takka. Zabana namni waan halaal qaanfatu waan haraam hin qaanfanne keessa jira haji. Yeroo farshoo yoo nifi dhuguu barbaadan maqaa itti baasanii sharaaba ruuhi sharaaba ruuheedhaa jeniini maqaa adda addaa itti baasan. Yeroo muuziqaa waan adda addaa hoggaanii fi godhu maali maqaa itti baasan maqaa gartee boqonnaa yookiin harabaafachuu aartii guddina waan adda addaa jennii maqaa yaaman keessa jirra. Zabana waan badduu hunda maqaa jijjiiran. Amma qofan baanee beeke wanni tun amma duraas akkasuma jirti. Zabana Fir'aawna gaafa Muusaa Nabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam dura dhaabbatu. Ummataan wahal ahadiikum illaa sabiila rashaad an karaa qaceelloo malee isiniin qaceelchaa jeeni bar. Wamaa ahadiikum illaa sabiila rashaad ani karaa qaceelloo malee isiniin qaceelchu jeeni bar. Karaa diriiraa malee. Kan wamaa amru Fir'aawna birashiid jedhu rabbiin Fir'aawna waan qaceelloodhaan hin deemu ka jedhu awwaan qaceelloodhaatti karaa qaceelloo irratti nama yaama jedha. Warri Fir'aawna dhufee himu sunoo maal jedhan? Atadharu Muusaa wa qawmahu liyufsiduu fil ardi. Muusaa fi ummata Muusaadhaa haa dachii balleessaniif dhiiftanii jedhe. Dachiidha balleessa zabana yoonii fi ati dachiin tolcha jette dachiidha balleessa tasiin jaan. Yeroo ati da'awaadhaan godha jette nama ashabbaarii maaliin siin jaagaman karaarsaa yookiin nama amrii jajjabeessu jajjabeessutti siyaaman jechuudha. Qunnamtii haraam maqaatti baasanii jaalala faa jedhanii yookaan fireentii faa jedhanii maqaa biraatti baasan. Waan rabbiin yaameen san irraa dhiisanii jechuudha. Akkuma hillimni dubbii fidee bakka san irraa kaanee beeke. Akkuma inni an gabricha rabbiiti sodaa rabbii fi taa'u jira je'eeni sobee sanitti waan zabana sobni heddummaate. Yoonii fi ribaa waa'ee dhalaa taate waa'ee daldalaati kun humaan qabu kana jaama jechuudha. Saniif obboleeyyan kiyya nama jechasaa gochasaa kawal dhabee dura keenya kawalii gale rabbi nu haa godhu jechaa fi gochaasi yeroo garii akka ifiitirra dhaabbatee namni si madaala akka isaarra dhaabbatee yeroo garii immoo waan deemtu hunda namni akka ifii fadhetti hiika. Gaafa kaan barra jeedallummaan mammaaqsatti jeedalloo tana beektaa faxina jee kaasa namni ni. Jeedoo fi maarreen akkas wal godhanii jeedoo gaaf tokko akkas gootee jeniiti jeedalloo tana namni waanuma aqlii qabu takkatti hiika. Hattaa isiilleen gaaf tokko ni sobamte. Akkatti sobamte gaala shariiktee beektaa. Waan wal hin fakkaanneef jecha. Sanii osoo yaanii bishaan tokkorra waliin dhufan jee gaalan. Waggaasi bishaan kun eessan nama gaala jennaani jilban namaa dhaabbata jeen jee. Haa eega jilban dhaabbateettee akka itti ututte keessan dhabamneere. Hogguu keessa dhabamte gaa mataa mana ol baaftee ah yaa gaala akkana na goote ati yaa gaala takkaa kijiba sirratti hin agarree soba sirratti hin agarree atilleen illaa namatti taphatta. Ansi amaneeti malee takkaa namni akkana nan sobne jettee akka firtitti keessaa baate jeemmaa jeedelloon. Hogguu kana gaala akkamiin na sobde jennaan isin sobne wallaahi dhugaan baanaa jeen. Akkamiin dhugaa baanta jennaani kunuun hin seenaa laale qaajee seenee fi gaalli jilba dhaabbateef. Jilbi gaalaatiif ire jilbi jeedelloodhaa wayii walitti dhiyaataare. Ahaa jettee jee duuba jeetu. Manni narraa hafe dubbii hubachuu qofa bakka siidhaa laaluudhaan na hafe. Jilba nama giyaa hubatteeti jilba eenyu jechuun hubatini jechuudha. Jilba nama jilba eenyuti giyaa hin hubatini jechuudha. Wanni si barbaachisu jechisaatii fi gochisaa waliif galaa takka. Yoonii fi walii galee hoo as keessa shawwadamuun ni jira waan jiru. Zabana namni kun taa'eetuma laallaal waanuma dialogue godhu kijiba soba waanuma adda addaa dialogue godhu. Waan fokkottuu tana dhufee si bareechee si bareechee si bareecha. Dirruma tana irratti si maraachan agarree seenaa takkaa yaadadhe sirratti maasi. Gurbaa tokko dirruma tanatti maraachuu fedhanii jirri nam 7 wal mari'atan. Inni waan akka moobaayil tolcha bira dhaqaniituma tokko bira dhaqee moobaayil naa tolchennaan qabadhu taraa qabadhu gattaa'e jeen. Hogguu gattaa'ee kalamaffaadhaa dhufe. Moobaayil naa tolchennaan namaa si dura jira mee eenyuun na dura jira. Kunoo isa kana nam tokko nagarren. Oo gurbaa kana nagartu inni calcee laal manzaraa hayyate kasaba calcee ta'a. Hin agarren samaraataadhaa kun jeet gattaa'e amma. Isaan dubbatu oo dubbadhu kaati jechaa tumanni waa tottolcha. Calma jeet ta'a inni boonee. Bar jarri wal mari'ate. Kalamaffaadhaatiin dhufe kasadaffaadhaatiin dhufe. Naaqa maali nama meeqaan na dura jira jeen nam lamaa si dura jirennaan achi qoteetuma kaan san harka fuudhee kaduraa san inninis akka naman harkinii godhee eenyumee namni biraa jeen. Wal gurbaan maraataan nama tokko as jira jaa jeen. Awwa isin lachuumma gurbaa kana waan agartanii hin agarre. Nama dirree taa'u kan amma nagarre hin agarre. Inni laal nilleen sasseequ eega manzaraa isaatti tuqe. Kib jeetuma ta'a beeytee. Osoo akkasitti taa'uti ajaa'iba gaa jeeni ka sadaffaadhaatiin dhufe ka afuraffaadhaatiin dhufe. Nama sadii si dura jirannaan nam lama jii qaba maa kijibata jeeni beeyte. Ammoo gurbaan duruu garaa kana keessa rifate duruu. Maaliif gurbaan kun hin dubbatu hin sossoo'u hin koblu calma jeetuma ta'a. Bara akka hedduudhaa jira. Ammoo osoo akkasitti taa'uti hogguunii fi torbaffaan dhufe boodarra waan nuti nuufuu tolchuun baddin kijiba akkamin namaatu as jira jetta. Ji'anii biraa ba'an itti achi deemee tuba karatti itti deemee ana malaayikaa du'aati ru'een nama fuudha dafee shaadaa qabadhutti jee. Hoo jee tuba achi warrifatee wali laqa jee hin sossoo'in jeeni haya alatuuti beekamitti ajjeeti mawuli du'a tana akkatti du'a laaluudhaaf beeytee mawuli khalas ati silaa namni ati silaa namni malaayikaan malakul mawtii ruhee namaa fuudhuudhaa dhufe namni ni harka ibseete itti jeetti cicee haala jee osoo manni akka taa'u iji cufadhu jeeni iji cufate achumaan maallaqa waan inni qabu doolaaraan dalagaa suuta keessa kaayyate akkanaatti eeqqatin jiin ruheen quba miilarraa eegalte suuta ol deemuudha jirti jeeni biraa bihe jee akkasi gaa du'uuf hin deema jee bar waan zabara amma harkame. Sammuudha jeezelaa sammuu irra guddaan nama akka yoo nagarre awwaan hattuun wallee wayina qaree waan na godhe nagarre jee bar wanni si qaree jiru bar sammuu si hate malee. Akkuma tokko si rabbasheetuba sammuu hate awwallee wayi nama qara wayi nama tuqattee hattuuni jedhi bar wayi nama tuqattii jedhan bar tuqachuun duraa sammuu tana si hatuudha sammuu si hatu. Qaallichi khalaas duubata osoo dhaggeeffatuuti waan duudhabee ogguun fi ol ka'u khalaas maaltu keessa jira. Jarri hin agarre jechuun santu sammuu isaa hate jechuudha. Waan aqlii jan keessaa fuudhe jechuudha. Akkasi akka hedduudhaa jira. Sammuu tana nagarree warri dubbatu waan summii hin tahin bishaanuma kana summiidha jetteen taasiira si fidee jan hasta si fidee jan summiidha jettee qophaa'ii dhugigaa yoo dhufe siin jedhan amma summiidha jedhanii hanga tokko sammuu tan teetti dhiibbaadha fidee jan jechuudha. Saniif hoggaanee fi kun kanaan faarsee kun kanaan arrabsee kun kanaan faarsee kun kanaan arrabsee kun kana kaadee mormee kun kana amane sababaan siidhaa maalii jettee baruun sirra jira jechuudhaan siin barbaade jechuudha. Sagantaa irraa seenaa ilma sanii agarraan waan san fakkaatu waan haala jiru. Ka waliinuu keessa jirru namoota haa agarru jechuudhaan qabee isinii dhiyaadhe. Insha Allah anas isinis warra irraa fayyadamu isin haa godhu isinin ja'a. Aqlii Rabbiin namaa kanne tana karaa maleedhatti hiikuun gaariidhaa miti. Karaa maleedhatti isii tana hojjechiisuun, karaa maleedha baasuun gaariidhaa miti. Rabbiin aqlii tanarraa si gaafata, ijarraa si gaafata, gurrarraa si gaafata. Akkaataa Rabbiin namaan ji irratti, akkaataa Rabbiin jaalatu irratti baasuudhaatiitu gaariidha malee wahiin shawwaduu, wahiin balleeysuu, wahiin hamtuu yaaduu kanarra baasuun gaariidhaa miti. Nama garii kabadummaa laaffatteef jira. Baaba itti arraan tanaa siin nama shawwadu, achiin nama gurguru, achiin nama gowwoomsu, achiin nama sobu. Wauma kanarratti akka waan digirii qabu, akka waan eebbifamee kanarratti eebbifamee jiru jira. Ammoo namni kun hamma inni addunyaarra jiraatu hanga waa xiqqoo. Hanga waa xiqqoo jiraata. Hanga jiraatu kana keessatti achi burraaqee as burraaqee waan abadal aabidiin isa hongeessu. Waan san if dura hin kasaaraa sanii irratti hojjechuun hongoo waan taateef, mee namni Rabbiin aqli isinii kanne diinfaa daawaa faa nama geessuu irratti as deeffadhaa. Lallal. Saahiba fayyaduu faa irratti as deeffadhaa. Hamtuun qobxii isinii mul'atin namtichaatitu ija dhabe janii bar. Ijatti keenyaan ija maalitti kaayan? Ija adurreetti kaayan. Ija adurree gutti kaayan akkami waa agartaa janii ni bar. Ee, waan biraa waan arku hantoonni faa waan duraan ba'uu je. Hamtuma qofa arkuun gaariidhaa miti. Akka ijji adurreedhaa hantuuta qofa agartu ta'uun gaariidhaa miti. Hamtuu qofa, badii qofa, akkuma itti nama boochisan, akkuma itti nama wareersan, akkuma itti nama diigan, akkuma itti nama kana miilaan lafarra oofan, akkuma itti nama godaansisan, waan kana barachuurra akka itti nama gammachiisan, akka itti nama hammachiisan, akka itti nama dhiyeessan kana barachuunis gaariidha jechuudhaan isin dhaamuu barbaade. Kun xaharaa, qalbiin xaharaa ta'urraa Rabbi qalbiin waa xaaru. Nama qalbiin xaharaatiitu kana yaada malee kun nama kanaa oni jajaabar gadheessi jaabar maali facaasaniituma jiraachuudha malee ja'a kun kanaa oni jaja akkasii warra irraa gorfamu nu haa godhuun isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.